Question number 25. An electric field is defined as a region where daree elektirikii jechuun naannoo akkamiiti? A. A neutral particle experiences electric force when it is placed in that region. Soddoowwan walabaa yoo naannoo sana keessa kaa'ame iddoo humni elektirikii itti hojjetudha. B. A charged particle experiences an electric force if it is placed in that region. Soddoon chaarjii qabu yoo naannoo sana keessa kaa'ame iddoo humni itti hojjetudha. C. A charged particle loses its charge when it is placed in that region. Soddoowwan chaarja'oon yoo naannoo sana keessa kaa'aman iddoo chaarjota itti dhabanidha. D. A charged particle experiences no electric force when it is placed in that region. Soddoowwan chaarja'oon yoo naannoo sana keessa kaa'aman iddoo humni elektirikii itti hin hojjennedha. Now let's consider an object recent under gravitational force experiences downward force on the earth known as gravitational force. Mee wanta lafarra jiru tokko haa ilaallu. Wanti kun humna lafa irraa gara gadiitti isa harkisu ni qabaata. Humni kunis humna harkisa lafaa jedhama. So this object accelerates toward the earth due to gravitational force or gravity. Kanaaf wanti kun sababii humna harkisa kanaatiin gara lafaatti ni guula. Now let's consider another object outside the gravitational field. Amma immoo wanta dirree harkisa lafaa kanaa ala jiru haa ilaallu. Does this object experience gravitational force or gravity? Wanti kun humna harkisa lafaa ni qabaata? Yommuu dirree harkisa lafaatiin ala goone humna harkisa lafaa ni qabaata? The answer is no. Hin qabaatu. Dirree harkisaatii ala jira waan ta'eef, lafaa ala jira waan ta'eef garatti harkifamu hin qabu jechuudha. This object does not experience a downward force because it is the outside of the gravitational field. Sababni isaa wanti kun dirree harkisa lafaa keessa waan hin jirreef humni gara gadiitti isa harkisu hin jiru. Let we define gravitational field. Gravitational field, the spherical region around the earth where an object experiences the downward force. Amma dirree harkisa lafaa haa ibsinu. Dirree harkisa lafaa jechuun wantoonni naannoo marsaa lafaa kana keessa jiraatan yookaan naannoo lafti itti marsee jiru kana keessa wantoonni jiraatan humna gara lafaatti isaan gad harkisu naannootti qabaatan kana dirree harkisa lafaa jennaanii jechuudha. Gravitational force is the attractive force pulls object toward the earth center. Humni harkisa lafaa ammoo humna harkisa lafaa jechuun humna wantoonni gara giddugala lafaatti harkifamudha yookaan humna lafti gara giddugalaatti wanta sana harkisudha. Akkasumas humni kun humna fageenyarraa dalagaa'u. Gravitational force is always attractive force and acts downward direction. Yeroo hunda humni harkisa lafaa gara gadiitti, innis humna harkisaa qofaa. Gara oliitti kan nuti ilaalle humni harkisa lafaa yookaan dirreen harkisa lafaa maal akka ta'e, humni harkisa lafaa maal akka ta'e ilaallee turre jechuudha. Wanti tokko dirree harkisa lafaa keessa yoo jiraate humna gara lafaatti isa harkisu akka qabaatu
Wanni tokko dirree harkisa lafaatii alatti yoo argame immoo humna harkisa lafaa akka hin qabne laallee jirra jechuudha. Mimma immoo dirreen elektiriikii maal akka ta'e haa laallu. Well, we know that the like charges repel each other and the unlike charges attract each other. Nuti kan beeknu chaarjonni wal fakkaatan akka wal dhiibanii fi chaarjonni wal hin fakkaanne immoo akka wal harkisan ni beekna. But how like charges repel each other and unlike charges attract each other? Garuu chaarjonni wal fakkaatan akkamitti wal dhiibu? Chaarjonni wal hin fakkaanne yookaan chaarjonni walii faallaa akkamitti wal harkisu? Well, it was Michael Faraday electric field theory who firstly introduced the theory of electric field. Kana ibsuudhaaf saayintistii Michael Faraday yaada theory dirree elektiriikii yookaan yaada dirree elektiriikii kan jedhu jalqaba dhiheessee ture. Now let us consider two big charge is positive big charge and a negative big charge. Mee amma chaarjii lama qabna haa jennu. Inni tokko chaarjii guddaa poozitiiviiti, inni biraa immoo chaarjii guddaa negatiiviiti. According to Michael Faraday, there is electric field around this positive charge and there is also electric field around this negative charge. Akka seera Michael Faradaytti naannoo chaarjii poozitiivii hundatti dirreen elektiriikii ni jira jedha. Akkasumas naannoo chaarjii negatiivii hundatti dirreen elektiriikii ni jira. Now, what is a test charge? Charging yaalii kun maali? A test charge is a small positive charge. It is negligible effect electric field of other charge. Chaarjii yaalii jechuun chaarjii xiqqaa poozitiiviidha. Inni xiqqaa waan ta'eef dirree elektiriikii chaarjii biraa irratti dhiibbaa guddaa hin qabaatu. Jechuun dirree sana hin jijjiiru. For instance, it will not destroy the electric field big positive and the big negative charge. Now let's consider I bring a test charge inside the electric field, positive charge and negative charge. Amma mee chaarjii yaalii kana fuudhee gara chaarjii poozitiivii kanatti haa fidu yookaan gara chaarjii negatiivii kanatti haa fidu. This test charge experience the force of electric field of positive charge and this test charge also experience is the force of electric field of negative charge. Chaarjii yaalii kana gara chaarjii poozitiiviitti yommuun fidu, yommuun chaarjii poozitiiva bira fidu, poozitiiva guddaa kana bira fidu, chaarjonni kun lamaan poozitiiva waan ta'aniif wal dhiibanii jechuudha. Kanaaf naannoo chaarjonni lamaan kun itti wal dhiibinsi jiraatu naannawa kana maal jennaani? Dirree elektiriikii jennaani jechuudha. Yookaan yommuun naannoo negatiivii kana keessa fidu chaarjiin teesti chaarjiin kun chaarjiin yaalii kun chaarjii xiqqoo poozitiiviidha waan taateef negatiiva kanaa waliin humna wal harkisuu ni qabaatti jechuudha. So here electric charge experiences repulsive force and here test charge experiences attractive force.
yommuun chaarjii poozitivii bira geessu wal dhiibanii jechuudha. Humna wal dhiibuu walirratti dalageessu. Yommuun chaarjii negatiivii guddaa kana bira geessu humna wal harkisuu walirratti dalageessu. Now, if a test charge present out of the electric field, amma chaarjii yaalii kana fuudheen dirree elektirikii kanaan ala kaa'a. Kan negatiivaa biraas miti, kan poozitiivaa biraas miti, ala isaa yommuu kaa'u, does it experiences any repulsive or attractive force? Humna dhiibuudhaa yookaan humna harkisuudhaa ni qabaatti? The answer is no. Humna wal dhiibuutis ta'e humna wal harkisuu hin qabaattu jechuudha. Because it is outside of spherical region. Sababni isaa naannoo marfamaa kanaa ala jirti. Naannoo marfamaa chaarjii guddaa negatiivaatiin ala jirti. Naannoo marfamaa chaarjii poozitiiva guddaa kanaan ala waan jirtuuf humna harkisuus ta'e humna dhiibuudhaa tokkollee hin dalageessitu jechuudha. Humni tokkollee hin dalagamu. This we define electric field. Kuni dirree elektirikii kan ibsudha. A spherical region around a charged particle where test charge experience attractive or repulsive force is called electric field. Dirreen elektirikii jechuun naannoo marfataa chaarjiin tokko naannoo isaa jiru keessatti, chaarjiin yaalii naannoo jiru keessatti humna wal harkisuu yookaan humna wal dhiibuu iddoo itti dalagaa'u. The attractive or repulsive force in electric field is called electrostatic force. Humni wal dhiibuudhaa yookaan wal harkisuu dirree elektirikii kana keessatti gaggeeffamu humna dhaabbataa elektirikii jedhama. So answer, an electric field is a region in space where a charged particle experiences an electric force. Dirree elektirikii jechuun naannoo chaarjotni jiran ta'ee iddoo humni elektirikii itti dalageeffamudha yookaan iddoo humni elektirikii itti hojjetudha. So the correct answer is choose B. Question number 26. Which one of the following statement is correct about the speed of sound in different medium? The speed of sound waa'ee saffisa sagalee meeshaa adda addaa keessaa ilaalchisee kanneen armaan gadii keessaa kamtu sirriidha? Saffisni sagalee increases as the temperature and the density of a material increases. Akkuma temperaturaa fi rukkinni meeshaa dabaluun saffisni sagalee dabala. B in liquid is less than its speed in gas. Saffisni sagalee dhangala'aa keessaa irra xiqqaa saffisa sagalee gaasii keessaati. C a colder and less dense medium is faster than in hotter and denser material. Meeshaa qorraa fi rukkina xiqqaa qabu irra meeshaa ho'aa fi rukkina guddaa qabu keessatti caalaa saffisa qabaata. Meeshaa qorraa ta'ee fi rukkina xiqqaa ta'e keessatti irra caalaa meeshaa ho'aa ta'ee fi rukkina guddaa qabu saffisa qaba. D and solid is less than its speed in liquid. Saffisni sagalee jajjaboo keessaa irra xiqqaa saffisa sagalee dhangala'oo keessaati. Explanation: the speed of sound is how fast a sound wave travels through a medium. Saffisni sagalee dambaliin sagalee akkamitti saffisaan akka meeshaa tokko keessa darbu kan nutti himudha. Kanaaf sagaleen darbuudhaaf meeshaa barbaada. Kanaaf wantoonni sagaleen keessa darbuu danda'u solid, liquid or gas. Isaan sadeenan kana jajjaboo, dhangala'oo fi gaasiidha. It depends mainly how stiff or elasticity the medium is and
density. Kunis maal irratti hundaa'a? Stiffness yookaan elasticity meeshaa sanaa irratti hundaa'a jechuudha. Meeshaa sanaatii fi rukkina meeshaa sanaa irratti hundaa'a. More stiffness or elasticity, faster sound. Elasticity'n yoo guddaa ta'e sagaleen saffisaan darbaa. More density, rukkinni yoo guddaa ta'e usually slower sound. Sagaleen xiqqaata. If stiffness doesn't increase enough. Yoo elasticity'n haala gahaa ta'een dabaluu baate. Kana jechuun speed of sound wave equals to square root of B over rho. B means bulk modulus. Bulk module irra rukkinaati. Bulk moduliin ammoo stiffness yookaan ammoo elasticity. Speed of sound in different media. Saffinni sagalee meeshaa garaagaraa keessatti in solid sound travels faster in solid. Sagaleen jajjaboo keessatti saffisaan darba. Because particles are very close together. Sababni isaa suuddoowwan baay'ee walitti dhiyaatanii argamu. The pass vibration quickly. Hollannaan saffisaan taasifamaa jechuudha. Example in steel 5000 meter per second. The speed of steel. Saffisni steelidhaa 5000 meter per secondidha jechuudha. Kanaafuu baay'ee guddaadha. In liquid, sound travels slower in solid, but faster than in gas. Saffisni sagalee kan dhangala'aa keessaa irra xiqqaa kan jajjabooti. Garuu kan gaasiidhaa ni caala. Particles are close, but not tightly bonded as in solid. Suuddoowwan dhangala'aa hamma tokko walitti dhiyaatanii argamu. Garuu akka kan jajjabootti baay'anii kan wal qabatanii miti. Example, speed of water 1500 meter per second. Saffisni sagalee bishaanii 1500 meter per secondidha. The third in gas. Sound travels slowest in gas. Saffisni sagalee gaasii keessatti baay'ee xiqqaadha. Because particles are far apart. Suuddoowwan gaasiidhaa baay'ee addaan fagaatanii argamu. So vibrations move slowly. Hollannaan isaanii suuta hollatanii jechuudha. Suuta kan hollatanidha. Example, air at 10 degrees Celsius. The speed of air at 10 degrees Celsius 343 meter per second. Effect of temperature, especially in gas. Temperature dhiibbaa ni qaba. Caalmatti gaasii keessatti. When temperature increases, particles move faster. Temperature gaasiidhaa yommuu dabalu, suuddoowwan saffisaan socho'u. So sound travels faster. Kanaaf sagaleen saffisa guddaa qabaata jechuudha. Example, warm air, faster sound. Qilleensa ho'aa keessatti sagaleen saffisaan darba. Cold air is a slower sound. Qilleensa qorraa keessatti immoo sagaleen suuta darba. Saffisni sagalee xiqqaadha jechuudha. Qilleensa qorraa keessatti. From fastest to slowest. Saffisa sagalee guddaarraa gara xiqqaatti. Solid greater than liquid greater than gas. Kan solidii kan jajjaboo hunda caalaa saffisa qabaa. Kan dhangala'oo immoo itti aanaa. Kan gaasii itti aanaa. Speed depends on elasticity and density. In gases, temperature is very, very important.
V equals to 331 meter per second plus 0.6 temperature. So the correct answer is A. Question number 27. 4 resistors are connected to a voltage source as shown in the figure below. Ittisoowwan afur madda caalmaa kuufamaa waliin wal qabsiifamaniiru. Akka fakkii armaan gadii irratti agarsiifametti. Which one of the following is correct about the circuit? Waa'ee circuitii kanaa kanneen armaan gadii keessaa kamtu sirriidha? A. R1 is connected in series with the effective combination of R3 and R4. Ittisni tokkoffaa daandii sirrii qabsiifame. Bu'aa walitti makama ittisa sadaffaa fi ittisa afuraffaa wajjin. B. R2 is connected in parallel with the effective combination of R3 and R4. Ittisni lammaffaa daandii waltarree qabsiifame. Bu'aa walitti makama ittisa sadaffaa fi afuraffaa wajjin. R2 is connected in parallel with R3. Ittisni lammaffaan daandii waltarree qabsiifame. Ittisa sadaffaa wajjin. D. R1 is connected in parallel with R2. Ittisni tokkoffaan daandii waltarree qabsiifame. Ittisa lammaffaa wajjin. So akkuma fakkii kanarraa arginutti ittisoon tokkoffaan ittisoo lammaffaatii wajjin daandii sirrii qabsiifamee jira. Dirratti kan laallu yoo ta'e ittisoon tokkoffaan ittisoo lammaffaa wajjin daandii waltarree qabsiifamee nuun jedhee kanaafuu daandii sirrii qabsiifame malee daandii waltarreedhaa miti. Diin hin ta'u. C bira yommuu dhaqnu immoo R2 is connected in parallel with R3. R2n R3 wajjin parallelidha jedha. R3 qofa wajjin otoo hin taane R3 fi R4 wajjin parallelidha malee R3 qofa wajjin miti. So Cnis hin ta'u. A bira yommuu dhufnu immoo R1 is connected in series with effective combination of R3 and R4. Ittisni tokkoffaan daandii sirrii qabsiifamee jira. Ittisni tokkoffaan daandii sirrii ittisa sadaffaa fi ittisa afuraffaa otoo hin taane bu'aa daandii paralaalii ittisa sadaffaatii fi ittisa afuraffaa ta'uu qaba. Hin ta'u. B bira yoo dhufnu ittisni lammaffaan bu'aa paralaalii R sadaffaa fi R afuraffaatii wajjin wal qabsiifamee nuun jedha. Eeyyeen. Bu'aa R sadaffaa fi R afuraffaa ittisoo lammaffaatii wajjin kan walitti qabsiifamee jirudha jechuudha. So the correct answer is B. Question number 28. What is the magnitude of electric field strength at a distance of 2.0 meter from a point charge capital Q equals to 4.0 coulomb? Charging 4.0 coulombiin tuqaa chaarjii irraa 2 meetira fagaatee yoo argame ciminni dirree elektirikii hangam ta'a? A 54.0 times 10 to the power of 9 Newton per coulomb. B 18.0 times 10 to the power of 9 Newton per coulomb. C 9.0 times 10 to the power of 9 Newton per coulomb. D 72.0 times 10 to the power of 9 Newton per coulomb. So asirratti kennamaa keenya haa baafannu. Given fageenyi chaarjii lamaan gidduu jiru raadiyeesiin qixxeetaa 2.0 meetira. Capital Q equals to 4.0 coulomb. Charging 4.0 coulombiidha. Asirratti konstaantiin qabna. Konstaantiin keenya K equals to 9.0 times 10 to the power of 9 Newton meter square per
Coulomb squareidha. Riikwaardiin keenya barbaadamaan asirratti cimina dirree elektirikiiti. Ciminni dirree elektirikiidha. Electric field strength is the force acting per unit positive charge for stationary point charge. Humna yeroo yuunitii chaarjii poozitivii tokko keessatti dalageeffamedha. Electric field strength is equals to force over small charge. From the Coulomb's law, force equals to constant times capital charge times small charge divided to R square. Asirraa ciminni dirree elektirikii qixxeetaa koonstaantii baay'isuu chaarjii guddaa baay'isuu chaarjii xiqqaa irra raadiyeesii iskweerii baay'isuu tokkorra chaarjii xiqqaadhaati. Chaarjiin xiqqaan chaarjii xiqqaadhaan balleessinaa. Kan nuuf hafu ciminni dirree elektirikii qixxeetaa koonstaantii baay'isuu chaarjii guddaa irra fageenya iskweeriidha. Koonstaantii ni qabnaa. 9.0 times 10 the power of 9 Newton meter square per Coulomb square times 4.0 Coulomb over 2.0 meter square. Koonstaantiin keenya 9.0 baay'isuu 10 paawarii 9 niwutanii meetira square irra Coulomb squareidha. Baay'isuu chaarjiin guddaan keenya 4.0 Coulombii ta'a. Irra fageenyi keenya immoo 2.0 meetira squareidha. 9.0 baay'isuu 10 paawarii 9 niwutanii baay'isuu meetira square irra Coulomb square baay'isuu 4.0 Coulombii irra 2.0 meetira yommuu square goonu 4.0 meetira square ta'a. Kanaafuu meetira squarein jalaa kun meetira square gubbaa kana ni balleessaa. Coulombiin tokko ni balleessaa. 4 badaa. Ciminni dirree elektirikii qixxeetaa 9.0 baay'isuu 10 paawarii 9 Newton per Coulombii ta'a. Kanaafuu the correct answer is choose C. Deebiin keenya caa 9.0 baay'isuu 10 paawarii 9 Newtonii irra Coulombii ta'a. Question number 9. A wire that has a resistance of 6 ohm is drawn out so as to make it into a new wire 2 times as long as the original and half cross-sectional area of the original. What will be the resistance of the new wire? Shuboon tokko kan ittisni isaa 6 ohmii ta'e diriirfameera. Akka haaraatti shubicha hojjechuudhaaf dheerinni isaa haaraan dachaa 2 kan isa duraa fi bal'inni dirra qaxxaamuraa walakkaa kan isa duraa ta'eera. Ittisni shuboo haaraa kun meeqa ta'a? A 3 ohm, B 24 ohm, C 12 ohm, D 6 ohm. So first we have our given kennamaan keenya yommuu baafannu resistance equals to 6 ohm. Original resistance ittisni keenya kan jalqabaa 6 ohmiidha. L prime equals to 2L. Dheerinni haarofni ammaa dachaa dheerina duraati. New area equals to 1/2 original. Bal'inni haaraan walakkaa bal'ina isa duraati. So in this our record new resistance asitti barbaadamaan keenya ittisoo haaraadha. Solution R equals to density times length over area. Ittisni qixxeetaa rukkina baay'isuu dheerina irra bal'inaati. Resistance is directly proportional to the length and inversely proportional to the area. Ittisni keenya dheerina wajjin hariiroo kallattii kan qabu yoo ta'u,
bal'ina wajjin ammoo hariiroo fuggisoo qaba jechuudha. Kana jechuun yoo ittisa kan daballu ta'ee dheerinni keenya ni dabala yookaan yoo dheerina kan daballu ta'ee ittisni keenya ni dabala. Garuu bal'ina kan daballu yoo ta'e ittisni keenya ni xiqqaata jechuudha. Bal'inni guddaan ittisa xiqqaa qaba. Bal'inni xiqqaan ammoo ittisoo guddaa qaba. So new resistance equals to density times new length over new area, which equals to density times new area is 2 times length original over new area means area over 2, which equals to 2 times 2 rho times L over A. 4 times density times length over area. Rho is length over area means it is our original resistance. So new resistance equals to 4 times original resistance. Original resistance is 6 ohm. So 4 times 6 which equals to 24 ohm. Kanaaf ittisni keenya haarofti harka 4 ittisa keenya isa duraa waan ta'eef 4 baay'isuu 6 ohmiin 24 ohmii ta'a jechuudha. So the correct answer choose B. Question number 30. A long straight wire carries a current of 5.0 ampere. What is the magnetic field strength produced by the current at a distance of 2.0 centimeter from the wire? Magnetic permeability free space mu naught equals to 4 pi times 10 the power of minus 7 Tesla times meter over ampere. Shuboo dheeraa qajeelaan tokko kaarantii 5.0 ampiirii baata. Shuboo irraa fageenya 2 seentimeetira irratti dirreen maagneetii kaarantii kanaan uumamu maal ta'a? First we out our given jalqaba irratti kennamaa keenya haa baafannu. Given kaarantiin keenya wal qixxee ta'a 5.0 ampiiriidha. Raadiyeesiin keenya immoo 2.0 seentimeetira. Gara meetiraatti yommuu jijjiirru 0.02 meetira yookaan 2 times 10 the power of minus 2 meetira. Lama baay'isuu 10 paaworii negatiiva 2 meetira. Koonstaantiin keenya mu naught equals to 4 pi times 10 the power of minus 7 Tesla times meter over ampere. Our record is magnetic field strength. Kan nuti gaafatamne cimina dirree maagneetiiti. Solution magnetic field strength equals to magnetic permeability free space times current divided to 2 pi r. Ciminni dirree maagneetii keenya wal qixa ta'a. Mu nootii baay'isuu kaarantii irra 2 baay'isuu paayi baay'isuu raadiyeesiidha. Koonstaantiin keenya 4 paayi baay'isuu 10 paaworii negatiiva 7 baay'isuu kaarantiin keenya 5 baay'isuu 5 irra 2 paayi baay'isuu raadiyeesiin keenya immoo 2 baay'isuu 10 paaworii negatiiva 2ti. Kanaafuu 2 baay'isuu 2 jala kanatti 4 ta'a. Gubbaa irratti immoo 4 paayi baay'isuu 10 paaworii negatiiva 7 baay'isuu 5 irra 4 paayi baay'isuu 10 paaworii negatiiva 2ti. Kanaafuu 4 paayiidhaan haa balleessinu. Kan nuuf hafu gama gubbaatti 5 baay'isuu 10 paaworii negatiiva 7ti. Jala kanatti kan nuuf hafu 10 paaworii negatiiva 2ti. Kanaafuu 10 paaworii negatiiva 2 kun yommuu ol baatu poozitiiva taati.
10 paawarii negatiiva 7 ida'uu 2 negatiiva 7 ida'uu 2 negatiiva 5 ta'a. Kanaaf 5 baay'isuu 10 paawarii negatiiva 5ti. Yuunitiin waaltawaan cimina dirree elektiriikii immoo teeslaadha. Kanaafuu 5 baay'isuu 10 paawarii negatiiva 5 teeslaa ta'a jechuudha. So the correct answer is B. Deebiin sirrii keenya B ta'a jechuudha. Question number 31. If two vectors A and B with respect magnitude of A and B form an angle alpha between them when they are connected tail to tail, then the expression A times B cos alpha defines the value of kalqabeewwan lama A fi B hammi isaanii duraa duubaan A fi B ta'e yommuu eegeen wal qabsiifaman gidduu isaaniitti koofti alfaan yoo uumame gatiin A baay'isuu B cos alphaa kan inni ibsu A scalar product of vector A and vector B baay'ataa kaldhabee A fi B B resultant of A vector A and vector B bu'aa kalqabee A fi kalqabee B C projection of A on B aan hammamiin kallattii B irratti gaaddidda'ee jira. D vector product of A and B baay'ataa kalqabee A fi B explanation kalqabeewwan lama A fi B'n eegee isaaniitiin kan walitti hidhaman. Kanaafuu eegee kalqabee B finnee eegee kalqabee A'tti haa walitti hiinu. Yommuu kana tuqaan baay'isuu kalqabeewwanii scalar product or dot productiin baay'ataan tuqaa A fi B'dhaa maal ta'a? A tuqaa B qixxee ta'a. A baay'isuu B cos alphaa ta'a. Dot product A dot B or scalar product A dot B equals to A times B cos alpha. Mala kosaayiniitiin yommuu idaanu immoo rizaaltaantiin A plus B dha. Bu'aan kalqabee kana lamaanii magnitude of A plus B which equals to square root of A square plus B square plus 2A times B times cos theta. Bu'aan isaa qixxee ta'a. Rootii A square ida'uu B square ida'uu 2 baay'isuu A baay'isuu B baay'isuu cos alphaa ta'a. Projekshinii jechuun kalqabeen tokko kallattii kalqabee biraa irratti hammam akka diriirfame yookaan hammamiin akka mul'atu kan ibsudha. Ifni tokko yoo A irratti bu'e gaaddisni A'aan kallattii B irratti ni uumama. Isa sanaan projection jennee yaamna. Kanaafuu projectioniin haala lama qaba. Scalar projectioniidhaa fi vector projectionii qaba jechuudha. Scalar projectioniin gaaddiddaa'uun kaldhabeedhaa. It tells us how much of vector A points along vector B. Vector A on B equals to magnitude of vector A cos alpha. Kan nutti himu A'aan hammamiin
baarratti dheerate kan jedhudha yookaan aan hammamiin baarratti gaaddiddaa'e. Kanaafuu aan baarratti gaaddiddaa'uun kaldhabeedha walqixa tahaa maagniitiyuudii yookaan hamma kalqabee aadhaa baay'isuu koos alfaa ta'a. Dirra gadii kanarratti waan gaaddiddaa'uuf aan dirri gadii siinqee xaa baarra jiru kun amma suduuda aan itti dhaabbatu kanatti projection A onto B jennaan yookaan aan kan baa irratti gaaddiddaa'e yookaan aan hamma baa irratti ittiin gaaddiddaa'e. Inni lammaffaa vector projection of A on B. Gaaddiddaa'uu kalqabee aan baa irratti gaaddiddaa'een which equals to A dot B over magnitude of B ta'a. Jaanu qaxxaamuraan baay'isuu kalqabeedhaati. Vector products or cross products. A cross B equals to A times B sin theta. Qaxxaamuraan baay'isuun kalqabeedhaa yookaan baay'ataan kalqabeedhaa A baay'isuu baa walqixa ta'a A baay'isuu baa sin alpha or magnitude of A times magnitude of B sin alpha ta'a. Kanaafuu akka gaafichaatti A baay'isuu baa baay'isuu cos alfaan maal ibsuu barbaade jedhamne waan gaafatamneef kan inni ibsuu barbaade scalar productidha jechuudha. Scalar product of vector A and vector B. So A dot B equals to A times B cos alpha. So the correct answer is choose A. Question number 32. Which one of the following statement is correct about real and virtual image? Himoota armaan gadii keessaa waa'ee fakkaattii dhugoo fi fakkaattii yaaddoo ilaalchisee kamtu sirriidha? A. Real image can be magnified but virtual image cannot. Fakkaattiin dhugoo guddifamuu danda'a. Fakkaattiin yaaddoo guddifamuu hin danda'u. B. Virtual images can be magnified but real images cannot. Fakkaattiin yaaddoo guddifamuu danda'a. Fakkaattiin dhugoo guddifamuu hin danda'u. C. Virtual image can be displayed on screen unlike the real ones. Fakkaattiin yaaddoo iskiriina irratti mul'ifamuu danda'a. Fakkaattiin dhugoo garuu miti. D. Real images can be displayed on screen unlike the virtual ones. Fakkaattiin dhugoo iskiriinii irratti mul'ifamuu danda'a. Kan yaaddoo garuu miti. Definition and the difference real image and virtual image. Hiikoo fi garaagarummaa fakkaattii dhugoo fi yaaddoo. Real image fakkaattii dhugoo. Virtual image fakkaattii yaaddoo. And the real image formed by when light rays actually converge at a point. Fakkaattii dhugoo jalatti fakkaattiin dhugoon kan uumamu yommuu xiyyoonni ifaadhaa tuqaa xiyyoonni ifaa itti sassaabaman irratti uumama. Virtual image formed by when light rays only appears imaginary rays to diverge. Sararoota yaadaa xiyyoota ifaa kan bittinnaa'oo ta'aniin uumama. Kanaafuu gara duubaatti uumama. Under real image always by convex lens and concave mirrors. Fakkaattii dhugoo jalatti yeroo hunda fakkaattiin kan uumamu leensii gophaanii fi daawwitii golbaadhaani. Under virtual image concave mirror, convex mirror and plane mirror. Fakkaattiin yaaddoo kan uumamu daawwitii golbaadhaan, daawwitii gophaadhaa fi daawwitii diriiraadhaani. Under real image always inverted image from side to side. Fakkaattii dhugoon gombifamaadha yookaan bitaan keenya
mirga keenya agarsiisa, mirgi keenya immoo bitaa keenya agarsiisa. Under virtual image always upright image. Fakkaattii yaaddoo jalatti immoo fakkaattii yaaddoo yeroo hunda ol qajeelaadha. Under real image location in front of mirror. Fakkaattiin dhugoon argamni isaa daawwitii fuulduratti. Under virtual image location behind of mirror. Argamni isaa daawwitii duubatti. Real image displays onto screen. Fakkaattiin dhugoodhaa screen irratti ni mul'ata. Virtual image do not displays onto screen. Screen irratti hin mul'atu. Fakkaattiin yaaddoodhaa. Real image images can be magnified. Fakkaattiin dhugoodhaa guddifamuu ni danda'a. Fakkeenyaaf yommuu daawwitii irraa fagaachaa deemnu fakkaattiin keenya xiqqaachaa deema. Yommuu gara daawwitiitti adeemnu fakkaattiin keenya lakkuma nuti daawwitiitti dhiyaachaa deemnuun fakkaattiin keenya guddachaa deema. Under virtual image can be magnified. Fakkaattii yaaddoo jalattis fakkaattiin ni guddifama. Kanaaf fakkaattii dhugoo jalattis fakkaattiin ni guddifama. Fakkaattii yaaddoo jalattis fakkaattiin ni guddifama. Deebiin keenya inni sirriin D ta'a jechuudha. Real image can be displayed on a screen unlike the virtual. Fakkaattiin dhugoodhaa screen irratti kan mul'ifamu yoo ta'u, fakkaattiin yaaddoo garuu hin mul'ifamu. Maaliif hin taane? Real image can be magnified but virtual images cannot. Fakkaattiin dhugoo ni guddifama. Fakkaattiin yaaddoo garuu hin guddifamu ja'a. Lachan isaaniitu ni guddifamu. B irratti virtual image can be magnified. Fakkaattiin yaaddoo ni guddifama but real image cannot. Fakkaattiin dhugoo immoo hin guddifamu ja'a. Lachan isaanii guddifama waan ta'eef A fi B'nis hin ta'anii jechuudha. Siin ammoo sababni hin taaneef virtual images can be displayed on screen unlike the real ones. Fakkaattiin yaaddoo screen irratti ni mul'ataa jira. No. Fakkaattiin yaaddoo screen irratti hin mul'atu. Kan screen irratti mul'atu fakkaattii dhugooti. Question number 33. An object moving in one dimension with constant acceleration travels through a displacement s in a time interval t. If it is velocity at the initial time t equals to 0 is v initial and it is velocity at a later time t is v final. Which one of the following is correct relation between the given quantities? Wanti tokko guula dhaabbataa A waliin kallattii tokkorra socho'aa jira. Inni yeroo taa keessatti fageenya isaa adeema. Yoo saffisni isaa yeroo jalqabaa taan walqixa 0 irratti ariitii jalqabaa ta'e, saffisni isaa yeroo taa boodaa irratti ammoo saffisa xumuraa ta'a. Hariiroo qaamolee kanaa ilaalchisee kamtu sirriidha? A. S equals to open bracket v final minus v initial over 2 close bracket times t. Fageenyi qixxeetaa saffisa xumuraa hir'isuu saffisa jalqabaa irra lamaa baay'isuu yeroodha. B. S equals to v initial t plus 1 over 2 at. Fageenyi qixxeetaa ariitii jalqabaa baay'isuu yeroo ida'uu tokkorra lamaa guula baay'isuu yeroodha. C. S equals to v final square minus v initial square over a. Fageenyi qixxeetaa ariitii xumuraa squareii hir'isuu ariitii jalqabaa squareii irra guulaa. D. S equals to v final times t minus 1 over 2 at square. Fageenyi qixxeetaa saffisa xumuraa baay'isuu yeroo hir'isuu tokkorra lamaa baay'isuu
yeroo square. Explanation: from uniform acceleration, acceleration equals to v final minus v initial over t. When we multiply by t both sides, gamlachuu t dhaan kan baay'ifnu yoo ta'e, guula baay'isuu yeroon qixxee ta'a. Ariitii xumuraa hir'isuu ariitii jalqabaati ta'a. Asirraa foormulaa lama baafachuutu nu barbaachisa. Inni tokko ariitii xumuraa baafachuu qabna. Inni lammaffaa ariitii jalqabaa baafachuu qabna. Ariitii xumuraa yommuu baafannu v faayinaaliin qixxee ta'a yookaan ariitiin xumuraa qixxee ta'a. Ariitii jalqabaa ida'uu guula baay'isuu yeroo ta'a jechuudha. Fuula olirraa guula baay'isuu yeroon qixxee ta'a. Ariitii xumuraa hir'isuu ariitii jalqabaa waan ta'eef gamlachuu ariitii jalqabaa haarratti idaanu. Guula baay'isuu yeroo ida'uu ariitii jalqabaa. Ariitii xumuraa hir'isuu ariitii jalqabaa. Ida'uu ariitii jalqabaa. Ariitiin jalqabaa ariitii jalqabaa balleessaa. Ariitiin xumuraa qixxeetaa. Ariitii jalqabaa ida'uu guula baay'isuu yeroo ta'a. Inni lammaffaan ammoo ariitii jalqabaa baafannaa. Kanaafuu yommuu foormulaa oliitti fayyadamnu yookaan foormulaa olirraa v inishaaliin ariitiin jalqabaa qixxee ta'a. V final minus 80 ariitii xumuraa hir'isuu guula baay'isuu yeroodhaati ta'a. Equals to v times t fageenyi qixxee ta'a. Saffisa baay'isuu yeroodhaati. Saffisni kun yoo saffisa giddugaleessaa kan ta'u ta'e fageenyi qixxee ta'a. V average times t saffisa giddugaleessaa baay'isuu yeroo ta'a. Saffisa giddugaleessaa yommuu barbaannu v final plus v initial over 2dha. Kanarraa kaanee fageenyi qixxee ta'a. V faayinaala ida'uu v inishaala irra lamaa baay'isuu taadha. Amma gaasitti foormulaa jalqaba v faayinaaliin keenya qixxee ta'a. V inishaalii ida'uu guula baay'isuu yeroodhaati. Kanaafuu isa kana yommuu bakka v faayinaalii kan buusnu yoo ta'e s equals to fageenyi qixxee ta'a. Ariitii giddugaleessaa jala jirtu kana gara fuulduraatti haa baafnu. 1/2 v initial plus a times t plus v initial times t. Ariitiin xumuraa keenya ariitii jalqabaa ida'uu guula baay'isuu yeroodha jennee turre. Kanaaf isuma kana keessa buufne ariitii jalqabaa ida'uu guula baay'isuu yeroon ariitii xumuraati. Ida'uu ariitii jalqabaa baay'isuu yeroodhaati. Qixxee ta'a tokkorra lamaa ariitiin jalqabaa lamaatu jira. 2 v initial plus 80 times t. Lama ariitii jalqabaa ida'uu guula baay'isuu yeroo baay'isuu yeroodhaati. Yeroo keenya hammattuu keessa kan jiru kana hundaanuu yommuu baay'ifnu tokkorra lamaa baay'isuu lama ariitii jalqabaa t baay'isuu yeroodha. Ida'uu guula baay'isuu yeroo iskuweerii ta'a jechuudha. T times 2v initial 2v initial t times a times t 80 square. Deebisnee 1/2 isaa hammattuu keessa jiru hundumaan yoo baay'isnu tokkorra lamaa baay'isuu lama ariitii jalqabaa baay'isuu yeroo ida'uu tokkorra lamaa baay'isuu guula baay'isuu yeroo iskuweeriidha. 1/2 times 2 v initial t plus 1/2 80 square. 2 kun 2 kanaan badaa gamanatti ariitii jalqabaatiif baay'isuu yeroo qabna. Ida'uu tokkorra lamaa baay'isuu guula baay'isuu yeroo iskuweer foormulaa inni tokko. Kanaafuu distance equals to v initial times t plus 1/2 80 square. Isa lammaffaatti yommuu deebinu v initialii qixxee ta'a.
V final minus AT bakka buufannu. Eessa keessa buufnaa? Distance equals to V average times T kan jedhu. V final plus V initial over 2 times T. Isa kana keessa ariitiin jalqabaa qixxeetaa, ariitii xumuraa hir'isuu, guula baay'isuu yeroo keessa buufnaa jechuudha. So distance equals to 1 over 2 V final plus bakka V initial ammoo V final minus AT buufna the whole times T ta'a jechuudha. 1 over 2 times V final plus V final minus AT into T. Amma V finally lama qabna as keessatti 1 over 2 times 2V final minus 80 times T. Akkuma kan isa duraa sana yommuu walitti baay'ifnu V final keenya lama V final baay'isuu yeroodha. Hir'isuu guula baay'isuu yeroo jennaanii jechuudha. Kanaaf 1 over 2 2V final T minus 80 square ta'a. Tokkora lammaffaa kan hammattuu keessa jiru hundumaa naa baay'ifnu 1 over 2 times 2V final T minus 1 over 2 times 80 square. Tokkora lama baay'isuu lama ariitii xumuraa baay'isuu yeroo hir'isuu tokkorra lamaa guula baay'isuu yeroo square. Kanaaf gama bitaatti kan argamu lama lamaan badaa ariitii xumuraa baay'isuu yeroo hir'isuu tokkorra lamaa baay'isuu guula baay'isuu yeroo square ta'a. Distance equals to V final times T minus 1 over 2 AT square ta'a. Kanaaf foormulaa fageenyaa lama asirratti argannee jirra. Inni biraa distance equals to V average times T. V averaging keenya V final plus V initial over 2 dha times T. T kana guula irraa baafannu, guula irraa yommuu baafannu acceleration equals to V final minus V initial over T. When we multiply by T both sides, AT equals to V final minus V initial. Deebisnee gamlachuu Aadhaaf haa hirru. AT over A, V final minus V initial over A. N A balleessaa. Yeroon keenya maal ta'a jechuudha? Ariitii xumuraa hir'isuu ariitii jalqabaa irra guulaa ta'a. Kana fuunee foormulaa olii kanatti galchina. Distance equals to V final plus V initial over 2 times T kan jiru kana bakka T kana foormulaa kana buusnaa. Isa kana buusnu gaa distance equals to V final plus V initial over 2 times V final minus V initial over acceleration yeroo guulaa ta'a jechuudha. Kanaafuu fageenyi keenya qixxee tahaa V final plus V initial times V final minus V initial over 2A. Mee 2A kana irraa haa baafannu 1 over 2A into V final plus V initial times V final minus V initial. Walitti haa baay'ifnu. Ariitii xumuraa baay'isuu ariitii xumuraa square ta'a. Ariitii xumuraa baay'isuu ariitii jalqabaa negative ariitii xumuraa baay'isuu ariitii jalqabaa ta'a. V final times V initial minus V final times V initial. V initial times V final plus V final times V initial. V initial times V initial minus V initial square. Kanaafuu ariitii jalqabaa baay'isuu ariitii xumuraa baay'isuu ariitii jalqabaa ida'uu ariitii xumuraa baay'isuu ariitii jalqabaa wal balleessu.
negatiiva kan duraa negatiivaan qabuuf negative v final v initial plus v final v initial kun wal dhaamsu maaltu nu hafa jechuudha v final square minus v initial square ariitii xumuraa square hir'isuu ariitii jalqabaa square kanaaf distance equals to v final square minus v initial square over 2a foormuloota qabnu kan filannoo keessaa wajjin wal bira qabnee kan laallu yoo ta'e inni r jiru fageenyi qixxeetaa ariitii xumuraa hir'isuu ariitii jalqabaa irra lamaa baay'isuu yeroo kan jiru kun walakkaa kanatti silaa ida'uu ta'uu qaba ture jechuudha. Fageenyi qixxeetaa saffisa baay'isuu yeroodhaati. Saffisa giddugaleessaa baay'isuu yeroo. Saffisni giddugaleessaa saffisa xumuraa ida'uu saffisa jalqabaa irra lamaa baay'isuu yeroo jennaan. Kanaaf silaa mallattoon gidduu kanatti dhufuu qabu ida'uu ta'uu qaba ture. Kanaaftu dogongora godhee bira darbinaa. B bira yommuu dhufnu immoo distance equals to v initial times t plus 1 over 2 at. Kanaaf akka arma walitti hojjennee jirrutti distance equals to v initial t plus 1 over 2 at square dha. Kanaafuu t bira square jiraachuu qaba. B'nis deebii hin ta'u jechuudha. C bira yommuu dhufnu immoo distance equals to v final square minus v initial square over a jaa. Kanaafuu foormulaa nuti dhumarratti hojjennee finne immoo distance equals to v final square minus v initial square over 2a dha. 2a qabaachuu qaba jechuudha. Kanaaf a qofaa jira lama bira hin jirtu waan ta'eef kunis deebii ta'uu hin danda'u. D'n distance equals to v final times time minus 1 over 2 at square. Kana jalqaba irratti argannee turre jechuudha. Distance equals to v final times t minus 1 over 2 at square kan jiru argannee turre. So the correct answer is D. Question number 34. If the critical angle for an optically denser medium to air boundary is 53 degrees, what will be the refractive index of the medium? Assume the index of refraction of air is 1.00. Sin 53 degree equals to cos 37 degree, which equals to 0.8. Cos 53 degree equals to sin 37 degree equals to 0.6. Yoo daangaa murteessaan meeshaa rukaa'oo ifa gara qilleensaatti dabarsuu 53 degree ta'e agarsiiftuun dabee darbummaa meeshaa kanaa meeqa? Agarsiiftuun dabee darbuu qilleensaa 1.00 fudhadhu. A 1.25, B 1.00, C 1.33, D 1.67. Kennamaan keenya sin theta 1 equals to 1.00. Agarsiiftuun dabee darbummaa qilleensaa 1.00 dha jechuudha. Teettaan qixxeetaa 53 digriidha. Our required barbaadamaan keenya maali? N12 yookaan agarsiiftuu dabee darbummaa meeshaa sanaa. From Snell's law, N1 sin theta 1 equals to N2 sin theta 2. N1 over N2 equals to sin theta 1 over sin theta 2. N1 over N2 is the refractive index of medium. The refractive index of medium equals to sin theta 1 over sin theta 2. Kanaafuu barbaadamaan keenya agarsiiftuu dabee darbummaa meeshaa sanaati waan ta'eef agarsiiftuun dabee darbummaa meeshaa sanaa qixxee tahaa sin theta tokkoffaa irra sin theta lammaffaadha.
Saayin tiitaa tokkoffaan keenya agarsiiftuu dabee darbummaa qilleensaati waan ta'eef inni 1 equals to 1.00 divided to sine 53 degree. Tokko tuqaa 00 hiruu saayinii 53 degree dhaati ta'a. Saayinii 53 degree ammoo duwwaa tuqaa 8. Kanaafuu tokko hiruu duwwaa tuqaa 8 wal qixa ta'a 1.25. Agarsiiftuun dabee darbummaa meeshaa kanaa 1.25 ta'a. Correct answer is A.